Nuuf karaan dhugaa Qur'aanaa, akkamiin irraa fagaannaa? Akka qaamni bishaan hawwu ruuhiidhaan isa dheebonnaa. Akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola. Akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola. Nuuf karaan dhugaa Qur'aanaa, akkamiin irraa fagaannaa? Akka qaamni bishaan hawwu ruuhiidhaan isa dheebonnaa. Akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola. Akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola. Himamsiisuu dhugaa ta'uu Rabbiitu olii gabbusee, wabii imaanaa keenyaati shakkii nurraa dhaabamsiisee. Qaba gaafii yeroo dheertuu thaqalayni dadhabsiisee, deebiin gaafii tanaa maali jechuun wal gaggaafachiisee. Beeytonni addunyaa tanaa durii hanga irraa jidduu osoo deebii hin argatiin lakkoofsiisee jaarraa hedduu. Warra qaroomaaniif yaamu dhorkee waan isin barbaaddu kamtuu gaafiisaa deebisee hanga ofiin dhumtee baddu. Tamtuu gaafiisaa deebisee hanga ofiin dhumtee baddu. Nuuf karaan dhugaa Qur'aanaa, akkamiin irraa fagaannaa? Akka qaamni bishaan hawwu ruuhiidhaan isa dheebonnaa. Akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola. Akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola. Kalaama Rabbii qulqulluun tiifachuuf turtan qophaawaa, lagattan kan isaa malee oduuwwan biraa haasawaa. Ballattee qomtii teeysanii Qur'aana keessa urgaawaa, osoo isin irraa taane jechuu arranaamu hawwaa. Bara dhaloonni dadhabee jala taa'ee eeguu gubbaa, osoon dorgomiin moohame karaa keessa galee labbaa. Dhiiroo yoominaasii ka'een fagoo san dhaquu dhaqqabaa jechuun bakka hin taane oolee nyaatu maqaa haadhaaf abbaa. Kanuma keessaa ol ka'an gootonni bahanii tabbaa, kunoo urjiiwwan mul'atan guutuuwwan bahanii tabbaa, kunoo urjiiwwan mul'atan gootoowwan bahanii tabbaa. Nuuf karaan dhugaa Qur'aanaa, akkamiin irraa fagaannaa? Akka qaamni bishaan hawwu ruuhiidhaan isa dheebonnaa. Akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola. Akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola. Barsiisaa Qur'aanaa ati faarfamaadhaaf hin caalamiin, qabsoon tee duraa dhaabbattee dhorkite zaalimaaf zulmiin. Hojii keetiif si jaallattee gad buutii malaayikaan samiin, Rabbii kan keetu siif kenneen kennaan kana caaluu kamiin. Gaaddisaa dhaloota boruun kan dhaloonni ittiin tolu, Khilaash beekumsa hidhattee. Uummatarraa hongoo loluun jireenyaatu siin bareedaan siin alaa jireenyi hin toluun barsiisaa qur'aanaa jazaan firdawsiidhaan haa galuun barsiisaa qur'aanaa jazaan firdawsiidhaan haa galuun Sheekh Usmaa'il Aadam jazaan firdawsiidhaan haa galuun barsiisaa qur'aanaa jazaan firdawsiidhaan haa galuun Sheekh Usmaa'il Aadam jazaan firdawsiidhaan haa galuun nuuf karaan dhugaa qur'aanaa akkamiin irraa fagaannaa akka qaamni bishaan hawwuun ruuhiidhaan isaa dheebonnaa akkamittuu hin hawwineen inni nuuf galaa galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa akkamittuu hin hawwineen inni nuuf galaa galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa gaddisaa dhaloota arraa kan qur'aanaan yaasuu maddaa gingilchaa dhugaa fi daraan namaaf gargar baasuu addaa karaa nurra gabaabsite waan duraan nu taate yaadaa hanga dur caalii argamiin guddadhu caayaa tawhidaa hanga dur caalii argamiin guddadhu markazul hudaa gaddisaa dhaloota arraa kan qur'aanaan yaasuu maddaa gingilchaa dhugaa fi daraan namaaf gargar baasuu addaa karaa nurra gabaabsiteen waan duraan nu taate yaadaa hanga dur caalii argamiin guddadhu caayaa tawhidaa hanga dur caalii argamiin guddadhu markazul hudaa karaa nurra gabaabsiteen waan duraan nu taate yaadaa hanga dur caalii argamiin guddadhu markazul hudaa hanga dur caalii argamiin guddadhu markazul hudaa nuuf karaan dhugaa qur'aanaa akkamiin irraa fagaannaa akka qaamni bishaan hawwuun ruuhiidhaan isaa dheebonnaa akkamittuu hin hawwineen inni nuuf galaa galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa akkamittuu hin hawwineen inni nuuf galaa galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa nuuf karaan dhugaa qur'aanaa akkamiin irraa fagaannaa akka qaamni bishaan hawwuun ruuhiidhaan isaa dheebonnaa akkamittuu hin hawwineen inni nuuf galaa galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa akkamittuu hin hawwineen inni nuuf galaa galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa.